Maal ta'e? Ibsaa Niin dhagaa. nu biraa suhurri ga'ee jedhe. Laal suhuuraa fi jinniin hin jirtu dhageeffadhu. Leenca kiyya kafaladhe reefu suurri kee maan jiin. Haa kennu duufi kaana dhabamtuufi. Hin barbaadonis. Wallaa kaameraa si keessa kunoo nyaata bira taa'anii eegaa jiran soddaan fa'a. Laal Wallaahi laal soddaan mana jira. boruu naa kan isaa maan jiin leenca kiyya maal irraa baafte. Koomentii haadha seenaa fa'aa dubbisaa kunoo wallaahi kunoo kunoo sa'aatiin qabdu fiitti agarsiisa. Rabbii kunoo kunoo makii fa'aa nyaata qabatee Muudii kana dhaabataa. muudii kana ani muudii kana hin dhaga'u laa dhugaa Aboo sii maal. akkatti itti agarsiisa. Leenca qaxxa'e leenca qaxxa'e miskiina hin ta'u zanni natti badasa. Kunoo kottu nyaanna beeloo nyaanna. Kuni qaraatiidha Kunoo kuni kunoo. qaraatiidha kuni qaraatiidha kuni qaraatiidha ana kanan dhaga'u. Fidi asirra nyaadhu qixa afi Rabbi wallaahi wallaahi rabbi nagaa na baasin kunoo nyaatee bira si shawaduufi miti wallaahi. Soddaan kabaja bar. Atillee soddaa kiyya ta'uu barbaadda himaa osoo tasa yeroo rabbi laaffisee soddaa taane akkanumatti si kabaja ibsa. Wallaahi. Maqaa rabbii dhuguma ani naan ina tokkoffaa waa sitti maal isaa dhagaye. Ani amma yoo geemii taphadhellee yoo akkam jabaatanii dhugaan aaran malee mooyamuu siin mo'amu. Dhuguma sitti hima. Wallaahi dhuguma sitti hima. Maaliif beektaa? Jaarsaaf jaartii na jaalattu Umariin fa'aa jala jira jedhe. Durbicha biiftuu modiitara mana kiyyaatti ol jala jiree fira. Bilaak taayigarii jira jedhe. Maawordii jira jedhe. Giiftara baay'ee as jala jira. Namni illee nama 2000 jira. Taaptaabii qofaan baay'ee fidan. Alaa kullee al anama osoo nama garaa kiyya hidhee shaqqalaa boruutti irratti fokos godhe Ani leenca qabsiisee sihii daa'ima kanaa wajjin gurguddaa wajjinuu hin mooyatamu. Qumaariin naa taati ani. Qumaarii itti beeka akka itti nama miira keessa galfadhu. Carraa qumaarii illee qaba. Qumaariidha leenca qabsiisuun kun jechuudha. Amma maaltu jira? Soddaa nama guddatu mana keessa jira. Nyaata qabatanii walaa dhaabbataa jiranii. Lafti ramadaanaa. Yoo rabbiin sii laaffise borutti fira kee hundatti himadhu. Gizee san firoonni kiyyan dhufanii gumaa kee hin deeffatta. Kunoo Itoophiyaanuu waggaa 30 booda gana Asabiin deebisuuf qabsaa'aa jirti. Ati edana bultee boroo deeffatte maa rakkoo qabare? Kama dhugaati wallaahi si shawwaduufi miti. Anuyyuu amma shaqqalaan naa ho'e wallaahi giiftara baay'ee miira keessa jira taphachuuf. Let's go naan jedhaa jira wallaahi wallaahi. Amma dhagaye silaas hin dhiisu an. Soddaan dhufee as jalatti nyaata haa nyaatu dhiisii naan jedhe si amanuun kaane si amanuun kaane. Soddaan Hin dhufee sobu kunoo an wallaahi hin sobu. Soddaatu dhufee komantii sirraa godhee haa nyaata nyaatu dhiisii jedhe. Si dhiisaa garuu sirraa kafaladha leenca kiyyaan. Hin kafalatta moo yennaan waa takka rakkoon hin jiru hin kafalatta. An amma yoo taphanne nammootu suhuura keessummaa mana keessa jiraafi malee wallaahi nammootu kakadhe sitti hima. Ifi naga leencaa warra darbu jira. Ine miira ijoollee kiyyaa hin beekaan. Wallaahi hin beeka. Bara gasitti haasa'u giiftii naa kennaa turanii. Anaa haasa'u giiftii Anis naa kennamaa nammootu ture. jedhiin beeka. Anis nammootu niin beeka. Akka nammoonni niin beeka artis. Dhiisi miskiinna na kuma takka lama kennitu leencaan si No garam na miskiinna hudduu ni keessa. miti. Wallahi billahi miskiina leenca leenca sirra darbanii si garsiisa. Miskiinni takka na jalan jiru. Beekaa si dhiisa wallahi billahi. Doktora jaanii si dhiisa keenya jaanii. Dhugaan si himan. Ati nama gosa Ameerikaa hin qabdu maal goota harargee yoo gabbuute ana afran qalloo. Aboo obboleessa Nagaan an gosan qabu gosummaa qabu baran. Ati asirratti naa gosummaan faarsu amma malee. boru Gosummaa booda qabu. gizee an gastii bane nama Ameerikaa nama qaaman si beeku Ameerikaa jiru gastii kiyyarra finnaan leenca guddaa sii kenna. Ati gosummaa kana maa fiida? Karaa gosummaa kana maa deemta? Ati harargee keessaa maal tokko gosummaa ati barsiisa? Harargeen gosummaa hin qabdu bara ilmaan afran qallooti bara. Ati afran qalloo ree? Afran qalloo jedha. Wallaahi. Wallaahi kakadheen sitti markaa lafa qabadhee. Maa giiftii sii kennuu darre? Giiftiin haa kennuun dinne alhamdulillaahi 20,000 inni asirratti situmaa oola. Yoom? Yoom jetta dha? Harka wal qabachiisan eenyu? Aboo ibsaa nyaata na jalaa fixanii bakka nagaan buli bannaas rabbi si haa kennu leenca naa kennite. Laalee jalli deebita akkatti. Soomana kana yoo ittiin sooman soomanni kun tokko siin ta'u. Aboo ibsaa bakka nagaa xafoo naa illaa bannaatiin keessummaa na eegala sodaa. Rakkoon qabu deemtee biraa kafaladha rakkoo miti. Boru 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 galgala kottu. Ishi abshir boru. Habiibi. Ayyee. Afoo naa illaa iznii goote moo si deebisu leenca kee. Lakki isinii godheen jira sirraa hin kafaladha rakkoon qabu deem. Ayyee. Ayyee. Ciao. Sossobee adabee. Waan day jechuun maal jechuudha Ingiliffaa? Ingiliffaan asli. Guyyaa tokko biyyee nyaachifnaa jechuu isaaniiti. Wallaahi. Seerumatti egaa. Homaa rakkoo hin qabu ofirraa isin dhoofginaa nuti. Deem kottu leenca fidi kottu. Abshir abshir brother abshir. Ingiliffaan No beeku brother. abshiriin sheekii bishaan nyaachise cufi kottu. Cufi kottu. Cufee dhufee ittiin deebi'aa beeki. Cufii deebi'i leenca kennii banadhu gaxxan. Waan deekaa sun har'uma jedhiin. Yaa asli rabbi jedhii follow naa deebisii. Eshi rabbi jedhee follow sii deebisaa nan arrabsin. Yoo follow namni isinii deebisu nama arrabsitanii rakkoon keessan. Kunoo sii deebise. Nan arrabsin follow sii deebise. Rabbumaa jedhee sii guyyaa tokko ililii takka kennee hin beekne follow sii deebise. Yalla miskiina akka kiyyaa ta'e sii deebise rabbi jedhee. Nan arrabsin asliin follow naa deebise jettee bilookiin si ari'a gidee bira. Lafti ramadaana. Aboo dafika. O'a kanaan giiftaroonni kiyyaa argani. Yalla ibsaa. Okay. Leenca xiqqaadhaami? Ee. Namni sii kennu yoo jiraate rakkoon qabu dhufanii gadaa tuqani. Wallaahi. Wallahi yoo namni sii kennu jechuun ijoolleen gosaa minaaminni hin jirtu Ameerikaaf Kanaadaa kan. Gosaa miti bara arfan qaldoo bara. Ah, Afran qal'oo maa Ameerikaa afran qal'oo ma gadhaa biyyuu miira hin jirti. Kottaa kennaa jedhi. Ee karam gara gosaa na oofti duuba harargeedha harargee ilma afran qal'ooti. Eh, Harargeedha maat. Ee harargee. Yaa boo funyaan kana keessa harargeen fakkaattu baangaalii fakkaatti. Macarrashaa harargeetti harargee illee taate harargeen guutuun babbareeddu. Macarrashaa harargeeti. Kottaa kennaa jedhiin kaa. Mee obsi nama narraa kan nuun laala. Hin jiru hin jiru. Qaamni leenca narraa ni kafaltani. Mee namni Obboleessoo leenca namni si beeku hin jiru kottu kenni hin qabdu mattaawaqaa harargummaa. Mee obsi obsi obsi. Warra si jaalatu warra sirra giiftiin kenninee jira. Giiftii dhagaa kennaaf hin jaa obseetiin jirjirini. Dabbaal afran qaloo afran qaloo osoo inni afran qaloo ta'e irraa kafalaa jedhaan. Dabbaal kam? Dabbaal Qatar. Silaa inni afran qalloo ta'e irraa hin kafalaa. Ee. Inni afran qalloo miti jeetu. Aboo ibsaa nu dhaabiin qabannaati ijoolleen si eegaarani. Nama 200,000 ta'e eegaara ballee. Faamilii irraa raana kafaltanii leenca kana. Nin kana Hin dhageessa. jiru obboleessoo eenyu sirraa kafala eessa si beekan. Sila gurbaan rabbi jedhi fooloo naa deebisi jedhe fooloo rabbi jedhe si deebise maa na caqa caqa kun. Maal jedhama moo yaa asli rabbi jedhi fooloo naa godhii barbaada kiyya fooloo deebisi sii deebise. Hay. Taqallalii fixi haajaa kiyya hoo. Akkaawuntiin foloowarii 264,000 qabu kadabaali 164,000. No, 264. no, asaatii miti. Akkaawuntii haaraa minaamin naan jedha. Yalla yalla. Kootu kaa. Akkaawuntiin isaa jalaa gubannaani kan namaa namni maqaa isaa deeffate birra. Jalaa gubatee dabaaliin. Ee jalaa gubatee. Maaliif? Akkuma egaa TikTok maaltu gubate buti kunuma gubata guyyaan ta'e adabbeetuma gubata. Azaa wal jedhiin sii deebifna. Qiyyamaan deebisi. Tokko ni deebi tokko ni dure hin deebi'a gariin hin deebi'a. Isallee garuu jibbaatanii asidda wal oomsi gaada waliin jaani. Ani Oromoo feemasoota tiktookii jirtu keessa tiktookii deebisuun goobasiidha bar jechuun tokkoffallee ta'u ba'a. Maa kiyyan deebisirre? Kee adabbii itti heddummaatellee ammallee waan deebi'u deebi beeku malee garuu tiktookii baay'ee deebisere. Kiyya kun. Nasiibuma bar. Amma Naam. doktorri dhukkubsattee yoo mana yaalaa dhaqe dhukkubsataan hundi gariin irra hedduun ni fayya gariin ni du'aa mika guyyaan gahe. Yaa. Kee rizqii isaatti dhume malee an deebisuu hin dadhabne. Rizqii isaa dhume kiyya. Kee rizqii isaatti dhume. Yaa waan malee hin cabine obboleessoo. Irraa bahee dhaqee kan nuure. Akkam taataree kennuu baattee fira Ameerikaan qabdu. Maani yaaqala Ameerikaa namni tokko kasi beeku hin jiru hin kakadha. Nam tokko nam tokko Ameerikaa keessaa kasi beeku yoo jiraate leenca guddaa sii kenna. Taay. Namuma tokko namuma tokko. Ati namnummaan guyyaa tokko karaa gubbaan nagaa si gaafatee Ameerikaa dhaqe hin jiru hin kakadha. Lafti Ramadaana. Waliin sobnu gaa'oo. Waliin sobnu gaa. Waliin sobnu waliin sobnu. Dhugaa rabbii namni ati qaaman lafatti salaamata si fuudhee Ameerikaa deemee Ameerikaa jiru jiraannaa leenca guddaa sii kenna. Fidi gastii kiyyarra. Akka katu quraana qabate. Hai. Ibin giiftaraa iyyuu hin ta'in Ameerika ma haa jiraatu inni. Namnummaan salaamata si fuudhee nagaa si gaafatee Ameerikaa jiru jiraannan alleecha guddaa si kenna. Namni si beeku Ni Sumaalee kakattaa? jira. Eh? Ni kakattaa akka leenca kennitu. Eh? Aboo leenca kenni bannaati dafika. Miimiin sirraa hin kafaltu miimiin tun teetimi. Dabbaaluma 1064 san dabbaali aanaa jechaa jira kun amma dhufee barreesseeti. Deebi ayyee deebi as koomentii barreessee si barbaada. Ee dabbaal. Yoo si taate dhaqi barreessiif lakkoofsa tokko dhaqi. Yoo isa dhugaa Taayimii taate. jedhaara rabboleessoo taayim taayim jedhaara. Dhaqi lakkoofsa tokko barreessi yoo si taate. Yalla arge arge dhiisi dhufe. Yalla habibi leenca. Amma leenca guddaan kan inni taa'in jee barati. Dura adabbii fudhu. Namni narraa kafalu ni jira dhiiroo. Anuu Namni sirraa Ameerikaadha. kafalu hin jiru bannaa. Ameerikaadha jira. Ni follow godhi. Miimiin maal siin darbine miimiin tiyaas jirti. Miimiin maalim? Maamiin moo? Ee maami moo miimi ee ndazaa hin asno. Noole dhagaruu Isiinuu isii. Ameerikaa isiinuu Ameerikaa jirtii mi duba na beeyti kunoo hin gaafatte ol ol galchi qa. Isiin gosa teeti miti nooledha isiin warra noolee qofarraa kafalti. Isiin warra noolee qofarraa kafalti. Ee. Kafalee walirraa fuunaa. Amma osoo ati osoo ati namoota amma gosti teenna baay'ee Ameerikaa teertu heexos. Isiin nooleedha na maamiin. Maamin noolee biyyatti Akkamiin beeka. beekta akka isiin noolee taate? Aboon hin teessisiin ka obboleessoo dalagaa qabda hin kennita moo hin kennitu? Amma ati gosa ammaa galchita obboleettii tiyya isiin intala afran qallooti. Ameerika jirti na beekti siin jee ati karaa gosaa maa oofta? Aboo kaardiin na hidha jechaa jirti ani maalitti beeka yoo kafalte haa kafaltu kan rakkoo qaba. Kafaluufii miti bara kafaluufii miti. Eh. Nama Ameerikaa jiru nama tokko kasi beeku ol baas hin jenne. Adabbii fudhu dura adabbii fudhu ayyee. Alleenca guddaa si kenna namni qaamaan si beeku jiraannan Ameerikaa Oromoo miti Harargee miti fedhu Amaaraa haa ta'u namnummaan bani Aadam ka lafarra deemu ka si beeku jiraannan si kenna alleenca guddaa kakadhe qaxxaami dura. Ayyee. Eekee kafaluufi deemee. Yalla. Kafannuufi. Rabbii jira. Irraa kafallee deebifneeti. Dafi. Biraati dhiisi Ati akka rakkoon. doolaara 50 sana akkasii dhiisuu mataa marta. Yaa boo dafi mee. Biiftuu Yalla. sa'aatiin deemaa raa itti jakeetiin mani gaarii lama dabali jedhiin kaa lubbu maal taate obsaan Okay, dhaga'i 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 amma walitti deebinaa. Kannii fi ishi. Kootu Amma walitti kenni deebinaa. gattuu keetiin hin bayi banadhu deemi. Akkasii. Eh. Yoon simoo inni kan tagaatillee leenca san. Ayyoo ati namoota leenca guddaa sii kenna. Okay. Obsi. Obsi jechaa jiranii obsi nama narraa kafaluu deema. Obsi jechaa jiranii. Kan nam fakkaata. No wallaahi kun giifti gaalaarii naa guute durbicha biiftuti. Leenca xiqqaa yoo kan nama kiyyaa beek. Laa kun nama gosa tiyyaati heexosa giiftiin gosaan malee diddee. Maal sodaatanii ati abbaan sii kenne haa kennu kafee kee haa dhiisu birrii isaati. Amma kan haa kenne kun heexosa gosa Okay, tiyya. okay. Hin Gosa kafalin teetii fi qabataniin. Eeke hin kafalin. Yoo kafalu jiraate hin kafalin. Isumarraa hin fuudha deebisee anis deebi'ee fiiti kanneetiin dhufa rakkoon qabdu. Kanneetiin dhufee irraa kafaladha. Soddalleen as jalaa koomentii barreessa. Ibsaa fa'aa as jala jiraan hin dandeettu osoo balaan buute makkiif ibsalleen as jalaa koomentii barreessa. Aboo kenni Makkii kottu. beekaa si dhiisanii makkii fi wanni feetee waa jiraattu wallaahi billaahi soddaa miti soddaan kee kabiyya jiruu fidi dabali. Eekan sii Naas kenna obsi jedhaa jirti maamiin. Dhaga'i naa kenna maamii miti naa kenna dhaga'i anaa kenna deebinee waliin taphan. Dhaga'i asli akkan akkaan leenca sii kannu siif hin kafadha dhaggeeffadhu irraan bahuu taphatti fufnaa akkaan leenca sii kannu siif hin kafadha. Hin barbaadu fudhu malee taphadhu si wajjin. Okay. Kanneen fitiin deebi'a faamilii. Rakkoo miti. Ee, kenni, kottu. Kenni, gumaa baafadhu. Akkasi, abshir.